Dubai Sharjah abbaan manaa ishee Suudaanidha. Abbaan manaa ishee Suudaanidha. Mucaa dhiiraa mucaa tokko qabdi, mucaa waggaa 3 gaa'ila qabdi. Suudaanii kanatti heerumtee kan isheen jiraattu jechuudha. Sharjah Dubai keessa Sharjah jechuudha. Garuu mucaa tokko qabdi. Itoophiyaa galuudhaaf turte. Itoophiyaa galuudhaaf guyyaa 4 isheedhaaf rattabattee fixxeetti. Garuu hinduutee. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atuun kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaara keessanii darbaa jiraadhaan siniin jedha yerootti garuu wanti dhagahamu baay'ee tokko nama sodaachisa. Maaliif akka duunii ijoollee keenya irratti baay'ate keessattuu Dubaay kana Dubaay kana keessatti maa akkana xiyyeeffatee jedhee nama gaaffii namatti ta'a jechuudha. Nama kamittuu gaaffii namatti ta'a. Baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Tokko kan fixiin tokko naaseen tokko biyyan galiin tokkodha. Yeroo darbeellee viidiyoo wayisinii dalageera. Baay'ee waan nama ajaa'ibsiisu reenfi akkamitti akka baay'atu namni akkamitti akka du'u ijoolleen keenya achi deemanii baay'ina isaaniitti du'aa oolanii baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Isheen kun immoo jechuudha haadha ijoollee tokkooti. Daa'ima qabdi, abbaa manaa qabdi. Abbaa manaa ishee Suudaanidha siniin jedheera. Egaa akkamas sanuummoo miidiyaa irratti hin haasa'amne. Sababni isaa maaliif seetanii mucayyoon achumatti awwaalamte. Biyyuma sanatti awwaalamte jechuudha. Kanaaf miidiyaa irratti namni dhufeellee sagalee ta'e hin jiru, namni irraa haasa'e illee hin jiru. Yeroo kaan baay'ee kan dhageenyu reenfi akka biyya galuu fi waraqaan akka hojjetamu maal jedhamee namni yeroo bobba'u hunda dhageenyaa jechuudha. Isheen kun garuu jaarsi ishii waraqata chi qabaa, isheenis qabdi waan ta'eef biyyuma sanatti awwaalamte jechuudha. Du'a sana nama meeqa taasisetanii abbaa manaa ishii eessumni ishees jira, eessumni ishii tokko jira, namni biraas 2 nama 4. Amma mucayyoon ishee beektu du'uu ishii dhageessee mucayyoo sana immoo namni biraa jechuudha kan ishee beeku eessadha manni isaanii nageessimeeyyuu du'a sana nan dhaqaa yeroo jettu isheen jara beektu sun mucaa sanas fuutee yeroo dhaqxu gadda kan taa'u nama 4 bichaadha jechuudha. Isa booda miidiyaa irras ilaallan namni waa ishee haasa'e hin jiru. Isheen amma mucaa sana beektu jechuudha. Akkamitti waa'ee ishee surumallee hin haasa'amne moo waan biyya kanatti awwaalamteef isheenii jedhee baay'ee tokko hin gaddeetti. Achi booda akka ijoolleen of eeggataniif jettee sababii du'a ishees jara gaafattee achi maal jedhamee reenfi sun illee ilaalamee ka'eetu awwaalamte jechuudha. Mucayyoon sun jechuudha isheen duute guyyaa sana laaqana nyaataniif abbaa manaa ishii faana. Abbaa manaa ishii faana laaqana nyaatanii bilbilaan haasa'anii mucaa qopheessii ofii keessa qophaa'ee singeessaa jedheen iddoo geessu jira. Jennaan lakki ani hin deemu mana qulqulleessaa oolaa har'aa mana kana hundumaa qulqulleessaa oolaa jetteen. Sinitti meeramti guyyaa 4 booda Itoophiyaa galtee akka Itoophiyaatti hojii eegaluuf hundaa'u mana rifeensaa banadheenii mana rifeensaan hojjedhaa kan jedhu karoorfattee ijoollee beektu hiriyoota ishiittiyuu himteetti jechuudha. Amma warra du'aa sana dhaqanii nama gadda ishii taa'uyyuu nama 4 jedhanii haasa'an kanatti jechuudha. Booda laaqana nyaatan siniin jedha sa'aatii muraasa durayyuu walii bilbilaniiru. Siniin geessanna lakki hin deemu mana qulqulleessaa jetteen. Achi maaltu ta'a seetanii osoma akka kanaan jirtu mana dhuguma qulqulleessiti. Achi mana karaa ciisichaa jechuudha. Karaa ciisicha isaanii mastaawoti masilaalii yaabbatteetu qulqulleessiti. Lammaffaarraa jechuudha. Masilaalii ol yaabbattee mucayyoon kuni osoo qulqulleessitu masilaalirraa kufte. Lammaffaarraa kufte. Lammaffaan sinii jedhu sinii galamtiire giraawundiin jira, tokkoffaan jira, lammaffaan jira. Achirraa kuftee bakka hinduute. Karoora ishii ilaalaa, kaayyoo ishii ilaalaa. Isheen biyya sana taa'uufis miti xumurteetti galtee hojii hojjechuu biyya ishii keessatti jechuudha. Egaa akkasittiin jechuudha.
gaamoo lammaffaarra kuftee lubbuun ishii darbee kan jedhu jechuudha odeeffannoon bahe. Mee yaadaniittu garuu isheen amma maatii ishiitti illee himtee warra ishiitti himtee akka dhuftutti himtee qophoofteetti guyyaa 4 tafee fi shaanxaa irratti taphatteetti galteellee waan hojjettu pilaanii godhatteetti xumuratteetti jechuudha. Akka kanatti gidduu kanatti immoo yeroo waan akkasii ishee mudatu baay'ee nama gaddisiisa. Of eeggadhaa maalumaafuu siniin jedha waa'ee mastaawotii masilaalii yaabbatanii qulqulleessuun kun ijoollee baay'ee fixeera. Ijoollee baay'ee jechuudha. Garmalee ijoollee baay'ee fixeera jechuudha. Dhugaa dubbachuudha biyya Arabaa olmatti ijoollee baay'ee fixee jira. Baay'ee nama gaddisiiste jechuudha. Isheen kun immoo namumtiyyuu waa'ee ishiiyyuu hin haasofne irraa hin haasa'amne sababni isaa achumatti waan awwaalamteef jechuudha. Warri ishiillee arganii hin awwaallannis achumatti itti himama wanti isaanii baafatan. Hirmii isaanii baafatanii jechuudha. Isheen maaliif jaartii namaatii waraqaas qabdii kanaaf bakka kanaan jarri warri ishiillee hin argine jechuudha. Waggaa dheeraa ta'uu danda'a. Mucaa waggaa 3 qabdi. Mucaa ishiillee hin argine isaanii. Kun baay'ee nama gaddisiisan siniin jedha. Bara kana keessa waan hundi isaayyuu namatti ulfaata. Waan isin eegu of eeggadhaa siniin jedha. Sababiima namatti barbaada. Yeroo baay'ee 3 irraa 4 irraas kufanii kan lubbuun isaanii hafee jira. Garuu maal godhaa qaamni isaanii guutuu hin ta'u. Yaa isheen kun immoo namni tokko uumamaan iyyuu dadhabaa ta'uu danda'a. Lapheensaa dhukkubsataa ta'uu danda'a. Yoona hiyyuu achumaan kan hafu jira. Kun jira jechuudha. Isheen amma kuftee hin hafne bakka. Innaa baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Waan bara kanaa jechuudha. Dhamaatee achumaan hafta. Osoo aaran galfatiin osoo boqatiin osoo waan jette biran gahin osoo hojjette illee walitti hin qabatiin isa hojjette galtee illee osoo hin fudhatiin dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa waa'een biyya Arabaa kuni. Anyways waaqayyoo isinaa eeguun siniin jedhaan baay'ee tokkoon gaddeefi amma mucaashiillee warri ishii hin arganii abbaa manaa ishii Suudaaniidha. Dubaay keessa waraqaa hojjechiifatee jiraata. Feetuu mucaa sana furatee biyya isaatti galchuu danda'a. Dhugumattiyyuu furatee gala yookaan hin gashata malee warra isaatti asii ganaa fidee warra ishiitti kennee ganaa warra ishii waan barbaadu miti. Mucaa ishee jechuudha. Jarrillee mucaa ishee arganitti illee xinnoo ishii obsuu jechuuf mucaa ishiillee hin arganne. Reeffa ishiillee hin awwaallee. Laal. Na baay'ee tokko rakkisaadha hundisaayyuu. Waaqayyo qofaan sinaa eegu malee ani baay'ee na ajaa'ibaa jira akkaataa dhumaatii shamarran keenya akkaataan isaan bakka hundi isaaniiyyuu waan tokko himatanii hin du'u. Isheen kunillee kana ta'e sana ta'e wanti jedhu hin baane waan irraa dhukkubsattes waan kana sanas hin jedhamne duushi qofatu haasa'ame jechuudha.